ayyaan yeroo ga'u kan yeroo idilee caalaa fedhiin dhiyeessiyoo mishaalee ayyaanaaf barbaachisanii ni dabala. Daldaltoonnis fedhii shamattootaa guutuuf galteewwan ayyaanaa kan akka dhadhaa, lukkuu, killee, mi'eessituuwwan garaagaraa fi kanneen biroo bal'inaan ni dhiyeessu. AMN bakka gabaa ayyaanaatti argamuun dhiyeessiin ayyaanaa maal fakkaata jechuun daawwachuun jiraattota ayyaanaaf gara gabaatti bahan haasofsiiseera. Gabaan ayyaanaa baay'ee gaariidha, shaggaadha. Daakuun guutee, shunkurtiin guutee, homtuu nu jalaan dhabamne. Iddoo aqirbootaallee elfuuraa. Dhiyeessiin lukkuu gahaan jira. Lukkuun elfuuraa baay'inaan dhiyaachaa jiru. Gatiin isaas madaalawaadha. Lukkuun tokko hanga birrii 450 ni argama. Kanaaf hanga humna keenyaa bitachaa jirra. Baal qonjoo no. Ayyaanni baay'ee gaariidha. Lukkuu, killee, galteewwan ayyaanaaf barbaachisan bitachuufan dhufe. Haalli gabaa gaariidha. Lukkuu hanga birrii 450 gurguramaa jira. Kun gatii madaalawaadha. Gatii kanaan nan argadha jedhee hin eegne. Ani kan hin dhufe lukkuu bituufi. Gabaan ayyaanaa ho'aa fi dhiyeessi gahaa kan qabudha. Gatiin isaas homaa hin jedhu. Madaalawaadha. Dhibee ka Wallaggaam ka Shanuum. Dhadhaa Wallaggaa fi Shanuurraa fideen dhiyeessaa jira. Filannoo hedduu jira. Jiraattonnis dhufanii hanga barbaadan gatii madaalawaan bitachaa jiru. Dhiyeessiin dhadhaa ayyaanaa kanaa hedduu gahaadha. Qaala'insi jireenyaa aadaa fi duudhaa uummattoota Itoophiyaa waliif qoodanii nyaachuu akka hin balleessineef ayyaana yeroo kabajnu kan qabu kan hin qabneef waliif qooduun ta'u qaba jechuun jiraattonni kunneen dubbataniiru. Amma ayyaanni waggaa hoo dhufu akkuma dur duudhaa duriitiif jechuudha. Wal yaamnee ollaa keenya wajjiniin fira keenya wajjiniin waan qabnu san addaa fudhanne warra hin qabnes immoo waan qabnurraa odoo. Ittiin qoodnetu laannee ofiifis nu qofni bichaan hoo quufne gaarii mitinna. Waaqni san jaalatu immoo kennaa hoo kennine. Kanaafuu kan odoo hunduratti odoo hafuu baate baay'ee gaariidha jedha. Baallannuneeta kaalloon kaleelloon gaara abiran makkaafalna. Kan qabus kan hin qabnes waliif qooduu qaba. Waan arganne qoodnee ni nyaanna. Kun jaalala tokkummaa cimsa. Ani ollaa kuwaamee ayyaana dabarsa. Ammas kan hin godhu kanuma. Aadaan keenya waliif qoodanii buluu fi nyaachuudha. Kana yoo goonu waaqni illee nutti gammada. Yeroo amma jireenya ulfaataa ta'aa jira. Garuu kan qabu kan hin qabneef yoo qoode rakkoo keessa darbuun illee ni danda'ama. Walitti dhufeenya keenyas ni cimsina. Nablaan xaxxaa yeedduroo baharii bannaatinaa abbaataachin hin lammarnu. Haa nyaannu haa dhugnu jechuun aadaan abbootii fi haadholii keenya irraa barre amma badaa jira. Aadaan kun aadaa Itoophiyaanonni ittiin beekamanii fi hariiroo obbolummaa kan cimsuudha. Aadaan kun akka hin banneef namni hunduu ga'eessaa ba'achuudha qaba. Ayyaanas waliin qooddannee nyaachuun dabarsuu qabna. Qaala'insi jireenyaa aadaa fi duudhaa keenya kaleessaa balleessuu hin qabu. Baarsinaa kabir sartan abiran gorobeetu. Ayyaana yeroo kabajnu hojjennee olloota keenya waliin nyaannee dhugnee kolfinee gammachuu keenyaan dabarsuu qabna.